lafee koo hir'istee dhiiga koo qooddattee eeboo jaalalaatiin onnee koo waraantee summii jaalala kee dhiiga kootti naqxee suuraa namummaa kee na keessatti dhiistee suuta jettee seentee suuta jettee baatee suuraan kee namummaa na keessa naanna'u galaanni jaalalaa maddii koorra yaa'u akka bokkaa roobee narra dhangala'u madda isaa dhoosee lafee cabsee yaa'u galaa jaalala kee hubadhu siif haa ta'u tiruu koo dhoksaa keessa kiyyaa hundaa sakattaatee qaama koo qooddattee lafee koo hir'istee suuta jettee seentee suuta jettee baatee maalan godha garuu boraatii haammadhee yeroo hundan taa'a mataa koo qabadhee yeroo hundan boo'a imimmaan koos cobee sumaaf dhangala'a jibbaa keetiif miti jaalala keef yaa'a ani kaleessa si jaalladhee har'a sin jibbine qarshiif bifa laalee tasa sin ariine namummaa keef malee waan tokko hin feene ati garuu na balleessuuf jettee wanta baay'ee yaaddee nas hin balleessine tasa ofiif badde foon koo gargar ba'ee onnee kootu madaa'ee keessa koo summaa'ee garaa kootu boba'ee lafeen koo cinca'ee dhiiga kootu lola'ee kanaafan siif boo'ee garaan koos boora'ee garuu adaraa jaalakoo imimmaan jaalalaa akkasin fudhanne galaana jaalalaan akka hin nyaatamne riqicha jaalalaa irras akka hin kufne bona kottu malee ganna akka hin dhufne adaraa jaalakoo imimmaan jaalalaa akkasin fudhanne galaana jaalalaan akka hin nyaatamne riqicha jaalalaa irras akka hin kufne bona kottu malee ganna akka hin dhufne hiriyyaan dhugaadaa gaaddisa jiruuti osoo an jedheetti nu silaaluuf duratti bofa afaa jalaa natti taate ati qoree dhuqqee keessaa lolanii arganii irra kan kee malee keessa kee hin beeku ani karaa bofaatii fi garaa namaan beekan jedhu manguddoonni yeroo makmakanii hundinuu ni dabra guyyaa isaa eeggatee kunis dabruun ooluu gaafa guyyaan geette akka rabbiif malee sila akka keetiif carraan koo gubate galmasiif hin geenye shirra ati xaxxe ni beekta hundumaa wanta keessa taate ofitti si qabee akka obboleessaatti dhiiga foona tuttee akka silmiititti maaf garaa sin nyaanne gatiin hiriyyummaa wali wajjin nyaatanii wal nyaachuun maaluma shira natti xaxxee na kuffisuu yaaltus boola natti qottee na awwaaluu yaaltus fedha rabbii malee hamtuu namaan taatu eeggadhu boolla san itti cabuun ooltu ani rabbi qaba waan tokkoo nan gootu hamtus sitti yaadu an silleen abaaru garaan hiriyyummaa qofti sitti halaalu sila akka keetiif halkan laman bulu alhamdulillah yoona eege garu wali wajjin taanee wal faana hiriirree haddaa jiruu biyya ormaa waliin habbuuqanne osoo shenni gubduu gamtaan liqimsinee hiriyyummaan kofkee hibboo hiika hin qabne maaliif taate hafte ati wallaaltullee gatii hiriyyummaa an hin jijjiiramne har'allee isuma gaddaa fi gammachuus waliin dabarsine kanaaf hin keessi koo yoomus hin daganne fuula natti toltee ilkeedhaan sisseeqaa arrabame ooyte aduu rooba keessaa maaliif natti taate roobuun erga nolle maan dukkaneessirree yaaduun erga nolle maan mirkaneessirree saree maleen jirtu kan duubaan si nyaattu gantuudha kan duubaan dirra keessa dhaamte
yaktuudha kan booddee teetee kan booddee koo teettee seematu wanti qaanyi hin beekne yaa rabbi nun godhin hiriyaa hireegani. لفسيتهم كو ستين تهنجا في جباب بكن قب جران خيسا في خيتاتف قفص دهيس أم بفجوس تاتف مريس فجيس وان ديجا خونتانف أم فليس قودو إلى الجوال ربنوس جبيس من قودو المنا ما تاتي وممكن قفتي خبجاف جهلا تهون قبض مفتي هاتيك من فتي أكنا مخمو ركبتي سديس لغان سان حالمو wanni waliin qabnu lakkaawwannu dila nama gassi godhee maaliifin sifila shahaadaa qabaannaan inuu dabalata onneen koo siififee miiraan simatama anaafatis tokko ilmuma namaati ilaalchaan wal dhabuun waanuma jiraati oddeen an mormiteef jibbaa kee lallabu hir'ina kee soqee waan nuuf sin tarrabu maal waa taatee wayyoo anaaf gamtee aduun siif guyyaa natti dukkanoftee guyyaan siif gammachuu natti gadda taatee jireenya addunyaas anatti booroftee. Jaalon jaalalan ta'uu nagaatti. Jaalala sobaatiin onneetoo boojitee osoon si jaaladhu ana na darbitee onneetoo dhibamte daandirratti gattee ati biraa deemte. Jaalaltinaaf qabdu isa guyyaa lama jechi afaan keetii mi'aa akka dammaa keessi garaa keetii beekummoo hurma waan ati na goote mee maal jedheen hima. Nagoota sammaadhiisi sun dabreera sittiin kaasuwani angaraan koo bidda baataa himi maannan qabbaneessuufani. Onneen koo madoofte godaannisa madaa achirratti uumte yoomuu hin dagadhu waan ati na goote. Keessi kee gammadaa gammachuu argatee garaan koo na bu'aa gadda kee uffatee anaan sobduus soba dhugaa gootee natti fakkeessitee kan biraa filatte ana kophaa gattee erga gaatee deemte waadaa anaaf galtee akkamiin dagatte humaa miti deemi si qabuuf jirti waadaan koo deebitee. Walitti dhufeette jaalala walitti dhabnee ililli jaalala garaasilee. Ulti jaaree feete goone. Utoora filsi abdatee jiru na wajjin fuullataate. Otuu manaati nagantee tuwi kana kasa yoobeesse. Meenuwaa bilaashetti nafoo eemi maankoo akkaan yaa'ee. Jecha namaa fuutee somni namaa garuu dhugaatiif fakkaatee natti si jijjiirte homaa miti deemi qooda koo hin dhabuu naafif jirti hireen erga deemte kaatee anaan adda ba'uu ofii kee filatte akka carraa keetii rabbi siif haa laatu waadaa kiyyaaf garuu isa bira haa taatu akka gocha keetii inni siif haa laatu gocha kan kee hundaaf rabbirraa argadhu.